ኃያል ደጉ መልአክ ገብርኤል Waan ani jedhu dura nageessan isin isheenun maraatti maal sin dhufe? Adabami kaa. Adabbii kee tokkoffaa maa inni soode siif faarsaa lammaffaa noo. Tokkoffaan afaarsii, lammaffaa suura koo ol fuudhiiti. Bakka nan uummanni ilaalaa jirutti maal goote si'a 20 dhungate. Sadaffaa kayiiti caffarii takka naa caffari. Uffannaa nan uffadhe bareedaa miti. Anaaf naa ta'a, waan ati uffatte hundumtu naa ta'a. Mana keenyas jirra waan ta'eef jijjiirrachuus dandeenya. Bakkeen hin jiru. Rafaan bahe manni kutaan ciisichaa jechuuf cufame. A'a, inni gamanaa banaadha. Hin beennaa maali? Wanti achi taa'amu. Sirba banii na eegi. Deem jijjiirradhu ayyi. Hin jijjiirradhu kanumaa nan noodha. Maal banee si eegaree taada nan bana malee. Suuraa dhungachuu si dhungachuutti naa jijjiirama akkas jette beeksisa. Qoy qoy qoy. Sijjamar koo qixaatii tokkoffaa al 10 nana dhungadheette. Lammaffaa suura dhungatteette. Sadaffaa immoo Anan jenne anan barbaadu, suuran barbaada, anan barbaadu. Suurri koo dhungatamuu dhiisaa keessi. Sirba wallootti ragaddaa. Sirba walloo godhe. Kallis nuti bira. Haala galuufati. Resume yes God. Maal jetti? Uffata uffatni natti toleera, natti dhiisaa uffadha. Maal taatanii yeroo? Uffatni ishii maal ta'e? Sun chaarjarii haa fudhatanii. Sin dhaga'ama? Yaa. Okay. Bilbilli kun immoo nan bareechu beeki. Nama biraatan fakkaadhe gaayis በኢየሱስ ስም። Inni sirriidhaan hin tuqiinii waa tokko hin tuqiin. Eeshi. Na maalirra turre? 10 keessa reet godhaadha. Anaa fi soodannii isinii jechaa ture sirba amma sirbinee kan. Haa ta'u ammas adabbii 500n hin sirbita ammas. Maafa sirba? Hin sirbu. Sirbi baay'ate. Hin quufne kaan. No naat. Hin quufne, sirban tokko guutuu sirbeen hin quuftu. Ati quufte? Nga? Soorettii gartuun dhiiga keetii maanni oomaa hin asii maa? Maana gaafatte ante? Dhiiga barbaadde barra. Kiyyas oomaa hin asiidha. Meera. Rabbi jedhime. Dhugaa. Dhugaa waaqa. Kanaaf amalichi dhugaa waaqa. Amalichi an badee kanaaf. Dhuguma O maayinasiidhaa kee soolan. Yaa. Beekan Dhugaa. geeta. Waaqa. Yesuus. ታሪክ እኮ ጋይስ ነዲሳ በቃ ነዲሳ ነቲ ቶሌ ስታስጠሉ። Bakka sitti tolee uffattee mi'aati. Zimmediiti ta'a. Haa barreessan barreessanii haa dadhaban. Harma kee jiru harmi keessan haa citu honjii abaarsa. ጋይስ ታብታብ ጎተኒ ማን ያጣ? Shonkoraa. Shankorri keemmoo ispoonjii ta'e. Inki kash kash jea boora amma shonkoraa bitadheen dhufaa. Bitadhu maal na dhibe. Garuu mana koseessa beeki. Ganama anatu haraa danda'e. Anatu haraa danda'e. Tu jaartiin jiraatte. Kanaaf jaartii fuudhuu barbaaddeedha. Tirkuu jaartii keetii dhugaa waaqaa lafa siqaa isheen nyaachista. Feestaalii of jala godhi keessatti nyaadhu amaraaf. Isuma baasee gatuu isaan jedhe malee silas peestaalii maan nyaatama. Egaa waa laman jaalatan. Ati waan akkasii gochuun jaallattu mana haruu mana sisirreessu ምናምን. Inni waan biraati be amma ani garuu nama harata mana isaa na harsiisuudhaan hafuudhuun barbaadu jechaa jira malee harata haruu. Gosa mana nan koseessaan yeroo baay'ee kanaaf fide. Qulqulleessita kaa qashtii qulqulleessita. Sirreessita. Ati soolan. Ati soolan. Maqaa Yesuusiin. Maa wal gargaaruun bareeda. Keessayyuu amma ammaan kana bakka waanuma faashinii ta'ee jirudha. Wal gargaaruun. Watii hojjedhee ani. Rakkoo maal qabee hojjette? Yaa watii hojjedhee yoo mi'aawu didee ati irra deebitee hojjetta waan ta'eef isuma tuttuqunaayi. Rakkannee dhadhaan nyaanne dhinabichi bishaaniin tuqate. Galatoon qashtii ko. ሳያቸው ሜሪዬ ያውሩ ምን አገባሽ? ኢግኖር አድርጊያቸው። Uummata komentiitti meen dadhabe mana nagaan qaban jechuun baay'een isaa sa'aatii kan utuu dhugaa jiruuti barreessa ta'an warri nama arrabsu kun. ገደል ይግቡ ተያቸው። ሰላም ይላ ውዴ። Soorishaa. Adabbii si biraan qaban natti fakkaata. Lakki waa tokko na biraan qabdu qashtiin xabshooftee immoo ammasii guutuu didanii. ሊጋ ሊጋ አዋይ ነደብ እናንተ በስተመጨረሻ ቴንኪ dhugaa galatoomi bareedduu. Eeyoodhaan sii kenne. Hin beekanuu haaraa wayiidhaa meeqoy. ምን እንቅጣው? እሺ ኮሜንት ላይ ጻፉ። ራስሽ ኧረ እባክህ አንተ ጠይቃል ነበር እንዴ ስቀጣ የነበረው? ፊጎ እሽቲ ኮ galatoomi dhugaa. Isayyuu gilaavii qabda immoo maashaallah maashaallah dheera geetan. Gilaabiin hin qabu. Glove ምን አገባ maal si dhibe? Dhugaa ijoolleen korraanfatteeti malee foon haadha koo giiftii isaa faana saariiti tap tapii. Wari. Waaqa. Qabadhu kunoo. Qixaatii. Tap tap godhaa 500 nagashaa utuu isheen hafuura isheen baafatiin. Daqiiqaa 2 gidduutti. እሺ qixaatii tokkoffaa na dhungatte al 10 10 ጊዜ። Qixaatii lammaffaa na leellista. Qixaatii sadaffaa immoo. Isa nani jedhu hin jettu. Dhugaa Waaqayyo isa nani jedhu hin jettu. Mirga kiyya geeta. Hin jettu. Maftii kiyya. Ofii kee kan kee naqaxxa'i. Kan kiyya naqaxxaataa sanaan isiin jedhu. Na dhungatta, na dhungatta, na dhungatta. Lama. Na leellista. Lama. Sadaffaa. Sadaffaa. Tap tap godhaa 500 nagashaa. Sadaffaa. Jaalala sooretiin maraadhe jetta olii gadi deemtee mana keessa. Maqaa Yesuus. Nan gadhaa'e moo nan gadhaa'e. Nan argaate ergaa dafi. ጀግና yaa ቶሎ በል። Bara sooree dhugaa Waaqayyo ani waan akkasii si qaxxa'eera. Ani waan kee na dhibaa qaxxa yoo barbaadde yoo mootii kun moof jirtaati qaxxe. Speed challenge በእናትሽ guys ከይ የት ነው የመጣችሁት እናንተ ሁለት ልጆች ግን ተመችታችሁኛል። እውነት ከይ ከይ። Isin challenge abaaboo lama naa kenna warri qabda. Abaaboo lama. Kanneen kadhatee adaban. Maa suuta jedheen si adabe suuta jedheen adabama maan yaalifannaans. Tokko tokko. Dafa. Suura keessa sana fidi suura kennuun gadhaa. Maal situ of adabamu anas si adabaa jirani. ሌላ ሰው Naa gadi suura kennuun gadhaa suura keenaa fidi. Yes. Galatooma. Inni gattu suura koo maal ta'e ani suura kiyya dhungadhu siin jedhe moo? Anaan na dhungatta ta'e al 10 na dhungatta. Lammaffaa na leellista na jajja. Sadaffaa mana keessa kaatee uu jaalala sooretti maraate. Zeeyyee kutee. Isa garana. Daddafi na fichisiisi. Wayyoo achi glove laataniif ijoo. Glove. Inni hunganne geetaa hunduu uffadhu uffadhe miira keessa gali xiqqoo ishee. Kootta akkana jedhe gurbaa. Nama hin beeku sitti hin qabne uumaa seerii jaa sadirraa utaaltee jaa galta qaba. Kiyya akkanatti gara. Waamne mikeera. Akkana gara gadii. Achi glove baateetti achitti giiftii laata. Ushoo akkana gara gadi xiqqoo ishee natti gara gadi. Siqi. Lakki kara kiyyatti agare ani maatii kiyyatti akka mul'atutti akkana gara gali. Akkas as jirta anaaf sirriin kee as jirta. Booda sitti garagala amma ana miti kasi adabu akkan isin jedhetti garagali. Ooma sitti qabe. Inni koo inni Achi 7 7 7 Kiristoosii 7 7. Dhugaa Waaqaa lafa. Soodaan. Nan iyyisiisin daafii ani dhungadheen fixa. Kunoo arfaffaarra jira. 7. Namichi na dhungatta moo na dhungattu? Wanti ana si dhungachaa hin jira. Dafi. Alla ati achi garagaltee anas garagalee hin jira naaf naaf alla. Walitti galee galuu baate. Gaafa wal arginu hundi isaayyuu sirra. Naan hiikisiisi. Hin barbaadu an amma sirratiin booda sirra. Na dhungadhu siraata. Waraabinaa ishii buchoota koo waraabinaa dhugaa waaqa jiraatana jaallattu taata. Namichi wala dhungattu ganaa. Intaan yooma sitti bira geetaan hin Dhimma saddeet geetaan saddeet lama qofannaaf lama hin taphadhu. Geetaan hin taphadhu. Nan dhunganne na dhungadhu siraatan. Lama dhungadhe moo dhunganne uummata? Walitti hin galle hin argine ni waan argine. Walitti galeera maa akkamitti gara kana caalaa si biran jiraayyuu si biran jiramu? Naan galchuu akkana ni barbaadu naan taane shanirra jira lakkootti humna kana siqe. Gubanne. Siqi xiqqoo siqne la hin geenye geetaan itti siqe. Sagal sagal. Jaala ja'a. Maaltu Takka dhume? Geetaan sagal. Kiristoosini dhume 10 dhume waaqa. Ande Dabala. seeraan galee dhiise maal na gashanii dhungadhee dhungadheera. Ayyoo hin taphadhu. Qabadhu garuu. Hin barbaadu. Qabadhu jedhaa ana na hungachiistee siin hafu qabadhu. Dhugaa waaqa qabadhu. Shanirra jirta hoo barbaadde jaayyuu miti. Naa adabamtoota naa adabamu. Jaamiti 10 hin fide 10. Tuma naafeyyuu laman naafa. Ishii lamaanuma sanuu naa adaban. Hootti ija koo dhungadhu ija koo dhungatte ija koo hootti. Dhungadhu. Siqi natti siqi sirriitti natti siqi. Kunoo siqee. Si argaan jiru jedhu. Dhugaa waaqa jiraata. Adabbii isa kaanii Dhungadhu ija koo dhungadhu. Bravo ጎበዝ ልጅ። Ammaa ganaa adabbii qabda. Sagal. Maal? Funyaan koo. Yesuus xaraga fuuldura darbe geeta. Geexaan bakka mirga kiyyama. Jeema. Konkona kana la. Akkuman jedhe jedhaa too deemtuun jiru jedhate. Guys, tap tap godhaa hundi keessan. Tap tap dhaan gootanii. Daqiiqaa tokkotti ikkoo 200 300 naan galtanii. Speed challenge amma abaaboo naa laattu tole. Isa booddee. Amma Qoy qoy qoy. አሁን Yaanet qoy. Amma miti abaaboon amma miti. abaaboo lama barbaada ishee guys. Yaanet amma miti. Namni garaagaraa lama. Amma gadhiisa kunoo. Amma Namni afur abaaboo tokko tokko. Dafaa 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 dafaa. Maashoo ጎበዝ. Ifoo koo ጎበዝ. Maashoo siifoo irra dabalaa እንደገና. Yaanet ጎበዝ. Nama biraa tokko. Nama biraa tokko. Nama addaa. Nama addaa. Nama biraa nama biraa. Seenaa koo. Hawwi ilaala baate haadhara. Oonaadha. Nama biraa nama biraa. Nama sadi. Ati nu gongachiisan nu beeka. Simboo koo thank you. Go'aa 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 oromtitti go'aa bakka. Go'aa abaaboo keessan gatiin go'aa. Go'aa banu. Na gubani go'aa waaqayyo amma banee. Suuraa bareedduu kun ta'u namni tokko duwwaan hin ta'u. Ishi qixaatii tokkoffaa Walaa balleessu kana wansi moo wal balleessa. Balleessu. Never ever hin balleessu. Akka hin balleessu fi miti kan mucaan dhufee push godhu. Qixaatii tokkoffaa sooree jaaladhee maraadhee ta'uu wetta mana keessa deemtee suma irra sii deebi'a. Qixaatii lammaffaa na jajja. Qixaatii sadaffaa bilbila dhaqi suura buusitii suura kiyya dhungadhu bilbila keessaa lammataa sana irratti. Uummanni akkasitti si argu. Maal godhi? Suura kiyya dhungatta bilbila keessaa suura qabdu. As jedhe amma si kaaseen asumarraa dhungadha. Yeroo 10. Maanni 10 si'a 5 jette. Hin jenne si'a meeqa jedheen dubban. Kanneen dhugaa waaqayyo. Maamu dabtaree qas suuta. 7. 8. 9. 10. 10. Mufuura na kutte geetaan maali dhungoon akkanaa mudda muddaan kun romance godhi malee xiqqoo suuta jedhe. Hafuuraan qabachuu dadhabe geeta. Kun oduma qaama. Romance ofii kee gootee na argisiista. ምን አገባኝ? Sanaan daddafee kanaati suuta jettee na argisiista. Suuta jedheen si argisiisa. Harka ishee qabii nama achi jirtu. An jira manna. Nu qaqqabee taraan nu qaqqabee ijoollee kiyyaa maqaa keessaniif nu qaqqabee dhugaa Waaqayyoo. Si'a 15 na dhungatta suuta jettee. Kan biraa. Romantic. Si'a 2 inni lammaffaa na faarsitaa bakki. Sadaffaa. Sadaffaa nan maraadhe jaalala soolaniin jettee mana keessa fiigda bakka. Ishee 10 si dhungadha. 15. Lakki 15 miti kaanii 10 si dhungadhe waan hin adabamin hin adabamu. Ani immoo ittan dabaladhe 5 maalii fi an dafee hongii baay'een jaalladha waan ta'eef dafee kutuu adda kutuun jaalladha. 15 baay'ata soolee 10 godhu. Ayi 13 haa ta'u. 10 10 10 of si dhungachiisee 10 isayyuu 10 hin gunne xiqqoo haal 5 duwwaa na dhungatte ija na dhungatte hidhii na dhungatte boqoo lamaan na dhungatte funyaan na dhungatte 5 duwwaa dhugaa waaqa. Boqoo lamaan boqoon jedhin maddii kiyya na dhungatte jedhu. Nuyi boqoo jenna warri shawaa qashtii waan hin beekne isaan fidan. 15 gaariidha. 15 irraan jijjiiriin jechaa jiru. Bakka comment dubbisa taanaan asiyyuu waa baay'eetu jiramaa jira. Ishi bakka 12 na dhungadhu 2tti hin dabaladhu. 10. Ishi jedhi 10 na dhungadhu. Eessa koo dhungadha beektee? Injeen achi teesse ija kee qalas las las goote. 1. Ija kee qalas las las goote natti siqe. Maal jettee na dhungatta? Siqi as kaameraatti as siqiiti seeraan lakkaa'oon. 2. As siqi seeraan as siqi ammayya. Siqi namicha maal taateeti? Siqi niititti siqi as siqi. Fayyaan qabu kun. 3. Tokkorra jirta. Tokkorra jirta. 1. Waaqa. Waaqan illakka seeraan akkana iyyisiisa seeraan tokkorra jirta. 1. 5. 2. 2. 5. 2. Amma immoo sirraan akkas godhiiti. Taap taap godhaas. 6. 3. 6tti si haa kutu madaanaa lama 3. 3 lakkaa'an jira 3. 7. 3 hin ta'u kunis 3. Ani inni natti tolu lakkaa. Amma faa natti tola jedhi. 3 jedhi 3 jedhi. 4 geetaan hin taphadhu hundee hin barbaadu. Amma immoo maatii koo dhungatta. Abaaboo 4 taraa taraa naa kenni daddafaatti nama 4. Hidhii dhungatamtee hin beekne tana jedhame. Mee abaaboo afur araatti. Iko, thank you. Nama lama, nama lama. Dafee nama lama. Nama na qaqqabu nama lama. Nama lama, nama addaa nama lama. Fikir, thank you. Nama tokko, nama tokko, nama tokko. Bassaa obsa. Jammara jammara tap tap 500 nagasha. Taabii keessan double waan ta'eef amma daddafaati. Utuu sekendiin kun hin dhumin daddafaa. Daddafaa, abaaboo keessan daddafaa. Daddafaa, daqiiqaa tokko bichaa qabna, dafaa. Maraaba, dafaa dafaa, sekendii qabna, ammayyuu qabna. Maashaallah. Dan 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 na faarsita amma yookaan immoo ijoollee koo faarsitaa. Kan bira. Tokko ana faarsitaa. Daqiiqaa 2 fi ijoollee inni na faarsitu amma dhumutti, ijoollee warra as jala jirani garuu ana faarsitaa. Namni kana waa jedhan oola. Ani kana booda na dabamu. Kunoo bilisummaa waan jechaa jiru osoo argite. Dhungachuu Maal jedhu? Dhungoo malee waan bira na ajajamu. Dafi. Dhungoo wayya jedhe. Lakki, dhungoo malee waan bira. Hin jenne, inni maqaa bilisummaatiin anaan asiitii intiniin asfaraarroo ምናምን barbaadin, bilisummaan si bira si jira. Geetaan kottu la. Ishaa jiraatu inni haa jedhusi. Namni waa. Tokko ana na faarsita. Lama uummata koo as jala jiran sirriitti faarsita. Sadii.